بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Warri sagantaa TV Hamilton hordoftan bakka jirtanitti nageenyi Rabbii lagaa ceehee gaara bu'ee isin haa ga'u jedha. Masirra deebi'ee salaamullahi alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu ta'ala, islaamummaan diinaa amantii Rabbi biraa buute. Kanaaf Rabbiin ilma namaa yoo uumu ibaadaa isaatiif uume, guddaaf xiqqaas hundumaayyuu akka isa gabbaraniif uume. "ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون" jedha. Kana keessa Rabbiin ilma namaa wayita uumu waa lamarraa uuma. Tokko ruuxidha, tokko ammootinuu foonii, lafee, bishaanii, dhiigaa namni baatee deemu kana. Waliigalatti waa lamarraa jechuu, takka ruuxidha, takka jasada. Waa lamii kanarraa uuma Rabbiin. Kanaafuu marruu shoora ifii qabdi. Rabbiin kenna islaamummaan diinaa guddaa tahuu, diinaa amantii agartee Rabbi biraa buute taachuu isaa waa lamaan tana miizaana godha lachuuyyuu. Akkuma beeknu qaamni namaa waan lafarraa baherraa uumame, lafarraa uumame. Akkuma san waan lafarraa baheen jiraata. Gizaani isaa yookaan nyaanni isaa, quutni isaa, wanni inni jiraatuun kana. Inni lammataa ammoo ruuxidha. Ruuhii Rabbiin malee sirri isii namni hin beeku. Hamma ammaatti zamana teknooloojiin jaarraa 21ffaa keessallee waan ruuhiin taate nam tokkollee hin beeku. Kanaaf Rabbiin "قل الروح من عند ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا" jedha. Warra kaafiraa ka kana duraa ka haasa'urraa ruuxiin Rabbii kenna bira irraayyee nam tokkolleen irraan beeku Rabbii kenna malee. Sirri isii hamma ammaatti icciti isii nam tokkollee beekuu hin dandeenye. Qaamni kenna waa lamaan kanarraa uumame. Inni tokko jismiidha jennee, jasanni namaa lafarraa uumame, jiruun isaas sosso'uun isaas wama lafaa bahirraayi. Awwala Aadam abbaa keenya biyyarraa uume. Ammas yookaan kallattii yookaan alkallattii nutis agartee akkasuma biyyarraayi. Jechuun namni haadha abbarraa uumama. Haadha abbaan bishaan haadha abbaatii fi bishaan haadhaatiif agartee, yookaan akka haasawa zamanaatti bishaan lamaan jedhani duri. Amma immoo akka warra ammaatitti, akka qormaan irra gahetti, bu'eeydaa yookaan killee haadhatii fi خلايا المنوية yookaan bishaan sperm cell jedhaniini kana lamirraa walitti dabalameet isaan kun lamaan. Garuu qaamni namaa wanni irraa ijaarame kunis ka dhufe agartee waan lafarraa isa biyyarraa isaan nyaatanirraa. Qaamni namaa kan ijaarame خلايا yookaan seelonni qaama namaa kanarraa ijaaramti. Kanaaf kallattiilleen alkallattiilleen waliigalatti gara maraanuu Rabbiin kan uume jisanni namaa waan lafaa bahuun dhiha namaa. Akkuma san talammataa hoo dhihanni isii maal yoo jenne, ruuxidha. Ruuxii dhihanni isiidhaa biyyee miti. Rabbitu sirrii beekaa. Dhihanni isii ibaadadha. Kanaaf jarri tullachuu tawaazuna yoo hin godhin, nam tokko agartee jiruun inni jiraatu jiruun duniyaalleen ta'a akhiraalleen fokkattuu taate. Qaamni waan irraa uumame qaba. Yoo waan irraa uumame, waan guddatu, waan jiraatuun tarraa uumame san dhihanni isaan illee kanaan argatin, soora isaan argatin, kunis rakkoodha. Akkuma san tana namni marruu beekaa hin beelawaa, nyaatu malee dhugu malee hin jiraatu. Akkuma san ruuxillee maali nyaata ofii qabdi. Sun maal jennaan, عبادة الله سبحانه وتعالى. Yookaan namni jiraatuu hin danda'u. Jiruu gaarii duniyattis akhiratti azaabayu. Ta dunyamattuu nagahaan jiraatuu hin danda'u. Kanaaf namni maal lafarra jirru hundu wama gabbaruun soqa. Namni waan gabbarre hin jiru. Dhakaa ta'e, muka ta'e, Rabbi ta'e, waan biraa ta'e, lubbuu isaa ta'e, sheexaana ta'e, waan gabbaruu qaba. Maal ruuxin ibaadaa isii kenni jettiin dhihana isii. Akkuma yoo beelofnu qaamni dhihana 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 nyaata nyaata soora nuun jedhu, ruuhileen akkuma san soora kiyya fidi jetti. Maal jennaan, soora siittu jira gaa. Kanaaf namni lafa taa'u hin jiru waa gabbaru malee. Yookaan jinnii gabbaru, yookaan nama gabbaru, yookaan dhakaa gabbaru, yookaan muka gabbaru. وعلى كل حال Rabbiin tana lamarraa nu uume. Tullachuu ومن عظمة الإسلام guddina islaamummaarraa ammoo tawaazuna barbaachisa. Lachuu agartee madaalawuu barbaachifti. Rabbiin kenna madaaloftuu godhe بين المادة والروح في إطار متوازن بما يحقق للإنسان الإشباع المادي والروحي سويا. Kanaafuu Rabbiin kenna lachuu walqixatti waan fi argattee akka wal bira deemtuun godhe Rabbiin. Lachuu ruuxilleen maaddii materialistiin agarte waan fi argatuu qabdi, jasannillee waan nyaatu argatuu qaba, ruuxilleen argatuu qabdi. Lachuu tawaazuna taatee lachuu gatuu hin qabnu. Yoo qaamuma qofa kan kunuunsinu taatellee هلاك في الدنيا والآخرة. Yoo ruuxima agartee ruuhillee waan isii gabbaru dhabnee baddallee agartee halaakatunillee. Lachuuyyuu tawaazuna godhe من عظم شريعة الله. Guddinni shari'aa islaamaa wanni inni godhe tana. Maaliif jennaan, jasanni namaa maaddarraa uumame. waan agartee maateriyaal irraa uumame. Falmaaddatu asaa'ul bil asaas asaasul binaa'ul jasad liyaqwi ala liyaqwa ala cibaadati illaahi azza wajal. Qaamni ibaadaa rabbii dalaguuf waa nyaata barbaachisa. Cibaadan dhaabanna rabbi kanaaf nu uume jenne, rabbi kanaaf nu uume jenne. Kanaaf qaamni keenna jabaatuuf cibaadaa dalaguuf waan biraas dalaguuf maal barbaachisa? Maaddii barbaachisa, waan nyaatu barbaachisa, waan sooratu barbaachisa, kanas eeguu barbaachisa qaama namaas. Akkuma ruuhilleen hiya asaas الجانب المعجان بالمعنوي داخل الإنسان ليستأشر حلاوة الإيمان بالله وبالإسلام دينا وبنبي محمد وبنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. روح اللين أكو مسر ربي تأمنوا في نبي محمد ربي تقوته قبرماته إسيلين جانبتك جانب معنوي جدا جانب معناتي مليوان أجرتك أبتماتمتي تنلين ربي تأمنوا في إيمانا أجرتين مئة إيمانتي في ربي تأمنوا في رسول ربي تأمنوا أرجوف إسيلين ديها نسيب أربعة شفت سني مال جنان عبادة الله وحده واتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. كناف ربي مال جدا كان كيس القرآن وان كان جبيس حقيقة وان توك أبتم لفجركن ربي أبتم لفجر كان جبيس واتبع جنان أجرت واتبع فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا جاء ربي وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة. والرب نسني كن كيس تجروتاتي فياتاتي قام جسد علمي وامرانو آخرة اللي يادا جاء ربي وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة. آخرة برباد آخرة قفت الدبو أجرتي ديما جن ربين كنافو ما كرا جسد لين دقتنا تآخرة روحي قدسون روحي قدتو وان آخرات إيمان قدتون إيمان نما جباتون إيمان روحي تجبين روحي تسنقف انقون ربين كن تمادي تنقف ولا تنسى نصيبك من الدنيا جل. قود الدنيا لين دلقتين دقتنا جل. ولا تنسى نصيبك من الدنيا نصيبك قود أجرتي دنيا لين دقت لتشو توازن قرو برباتشيس ما دالو برباتشيس روح اللي أجرتي إيمان ما قف جريه جرات نمني جسد اللي ميدون أجرتي أودا جسدني أجرتي وانسا أرجتو قبا ها جسدني وانسا أرجتو قبا روحنس ربي تأمنودن عبادة دلقودن تنتنا قرآن عبادة ذكر وان جرجرات والرب سي أميبتو تناروهن أجرتي دوان سي ما يوكان صور سي كان جنة لتشو ربين كين وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة. والرب سي كن هند كيستو علمي كنون إبادة قدون والرب لما كن هرويون ما كن هرون علمو قبين برمسلين أجرتي قبين كنو برباچيسا كان مانو رب آخرة كجيلو برباچ دنيا لين آخرة هما هندانو أكما سولا تنسى نصيبك من الدنيا جرين دنيا سأجرتين دقتير قودة كلتشو قودة لتشو شريعة الإسلام أجرته والمدالسيس والمدالسيس دركم تنالتشو توازن وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض. أقرب بنت الله ست أولاد تجون والرب سيكن نعمة الراك النتلو يجو كوني مالي جانب مالت كنتلو أنتم جانب روحتي ولا تبغي الفساد في الأرض دتشيك الست بدين دلقين إن الله لا يحب المفسدين جاء ربي. أما كان كيست يا جركينه والمسلم الصادق القوي الإيمان والمصدق الصادق القوي الإيمان يبتغي بكل شيء وجه الله. نمي ربي تأمني مسلم أجرتي لقان أمني كإيمان إجماع قبو وان دلقوهن دم فول مربي برباد وان ندلقوهن فول ربي يونتين أجرتي جرون إنسان وان دلقوهن است عبادات هاتي تدنيات هاتي هما هندن نيا برباد سعادة في عبادات تنانه الجنباتي تو وان وان عادل لين إسا عباداته قبض فول ربي يوت وان عدد لغان كنياتان كروغان كرفان كن هندن وان دلغت هند يوني يا غاري فول ربي كتين بربادو تاتو ما عادة در دلغ عادلين عبادلين إسا عبادة ما تعادلين مالي النية أن تلشي كناف نمي ربي تأمن وان دلغو هندن فول ربي بربادو قبا أساسني كنا هندين كنا مال قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين جاء ربي نبي محمد إنجر جاء أنه هندان جاء خطاب النبي صلى الله وخطاب لأمتي حاصفني رسولتك وأنا حاصا أمتي إساني تكما سن ربي مال جدان سلانك يلين أكما سن دلقان قراسان أن قرأ اللين جني قرأ مالي قرأ إنجر ومحياي جرونتي يهندي وماتي دوتي تيلين لله رب العالمين كرأي سارتي تهيتي جل أجرتي جرون لي أكن الرابر بادوت صلاة صلاة إبادة أكما سن ذبح لين إبادة فصل لربك وانحرج ربنا أجرته ربي كتف صلاتي اسما قرأ إلا جل رجانون بات قرينة الصلاة سيلنا أجرته ذبح لنا كم ربنا ست قرينة قرأ فصل لربك وانحر له اسما قرأ جل قرأ سنت ربي جني قرأون مالي قرأون انتات وان براتب قرأون إلا لله سبحانه وتعالى يونيا تفتات مليتنياتا وندات لكن تقربا بفعبادتي ربي مالي أجرته قرأ سن انتات نوع من العبادة كان ربي كأن سلانك يلين قراسنت يلي وكان دلقا مانتي يهندو نسكن كون دلقرت اللي تعك هجي فارت اللي دبتما جيرون تيلين كرار بن الرابر بادوتي دوتي تيلين قافدو أتشمرت دوار إذن حياتني مسلمة قاف أرقم الرحقة قاف دعات حياني قاف أرقم الرحقة قاف دعات طاعة لله قرار ربي الرت جراته مليون بير أنجرته كنافو مسلم دقادة حيان نساه هند قرتي طاعة لله وان دلقوا مرفو لربي تنبرباد وان دلقوا هندسي وفول ربي تنتين أقرتي يا لها من خسارة وبذلك لا شريك لله رب العالمين ربي عالم أمي كان في ربي عالم هندا على مبائي تجرى كإسا كان في لا شريك له كان كيس نمت كل نمت يكوتو من جروج ربي وبذلك أمرت أنا أول أنا وأنا من وأنا أول المسلمين كانت ربي الناجي أم مسلمة أقرتي يجد كنافو جانب روحتي في مرايو جانب روحتي في جسده والكتسون akkuma san waan dalaynu duniyaa keessatti hunda fuula rabbiitiin kajeeluun dirqama nama muslima dhuga'an nama rabbii isaatti amaneen. Amma gaa san keessaa takka maal وتعتبر فريضة الصوم من أهم مقومات التربية الروحية وتزكية النفس. Jiruu teenna keessatti tarbiyaa nu barbaachisa jismii keenya tarbiyaa godhuu leenjisuu guddisuu nu barbaachisa. Tokko inni agartee sooma fardiin soomni fardiidha. مقومات تربية كقامة كين نغرتي كرا ربي رتي بلشي رتي قدسو كروحتي كنفسي هندما يوكي سائستك مال جنان كما أنه علاج فعال لما يصيبها من قسوة وغلظة وخشونة وتكاسل عن الطاعات. صومني مقومات يوكان تربية قامة تربية كيسا هندي تربية هندي تربية كيسا صومني موضوع كينا تغرتي تربية التربية النفسية وال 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 والروحية والصوم مع الصيام. تربيان قدنا أكملت مي صومني شورني تبتو مال تربية كيسا صومني كتبتو جرأي صومنا كمسان إسا هند روحي نماتي في نفسي نما إسي تربية رجتشو موضوعي كنسر كان إن شاء الله تعالى إني كن أكما غوغوغين لقلبي دا جبيننا إسي دا غوغوغو إسي دا تكاسل طاعة ربي الرا عباد الرا غوغوغو إسي لبون نمتي قمت نمتي باتو غفلة وان غرغرا كيسر أكمبونه صومني واللبوتين في روحي تين اللي تكسو كيسا إسا توك أرد موضوعنا كنا سأقرتي كراها سوي كبوهنا كنا إذا كان رمضان نقرتي نتلو في جرا أفان إذا قبّا جرا كناف كنا راها صبر تربية في رمضان مالو القبض مي رمضان تربية قدنا روحي ما في التزكية ما وكوا هند كيست قدنا ما كيست تربية كيست روحي مال شورني تبتو مال جتشالال. طيب من أعظم نعم الله على عباده المؤمنين أن يبلغهم شهر رمضان جرنو نعمان قدان ربي قبروته إساءة تقول إنك أنا قدن هدوتو جرام إيجاد أبا مرة أرجما كيس ربي أجرتي بولون ربي تأمنون إسلام من نعمة قداتكو أبا مرة أرجمون إسادوراتي إيجاسي أصدي بإيه نعمة ربي قدرتا كيس قبروتها ورا ربي تأمن الرد جم رمضان إسانين جو بس جاء رمضان ربي لما جه جتشون يا لها من نعمة يا كأنني أكنا جرناه ألا وان إنجر جاء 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 رمضان جه جتشون نعمة قدو رب قرتيت إنك أنا مرة في دم ربي نوح أقوله براجيني أفهم قباجرة فقد فضل الله عز وجل هذا الشهر المبارك على سائر الشهور والأيام أكما بيكم ربين ويا بس ديه جاتم وكان جاتم شن تجرا وقتي ويوتا كنا جيوتا كنا هندك يا ربي رمضان جي رمضان ألفور جرا جي أكنا قد سيبيتا إذا كان ألفور صدرك إسالة جيوتا هفن كبير الرجيء بركان كيس جرتو ربين كين مالي جنان جيني كوني akka agartee kawaakiba yookaan urjiiwwan keessa akka nu aadatti kilaasikaalii laallu miti wanni ifaatuun hundu urjuu waliin aduu waliin ji'a waliin kabiraallee ka jiran hundu kawkaba jedhanii yookaan afaan arabaatti kawaakib jedhaniin aduullee keessa amma kawaakiboota warra urjii ka mul'atan ka ibsan kana keessa marru waa ibsiti irra guddoon eenyu kan aduu dhaga ka guyyaa sa'a 12 agartee akkanatti biyya keenya irratti jechuudha bakka biraa bakka baatii jaha aduun ittiin baane jira oodatu itti mul'atu bakka baatii jaha dukkanaa baatii jaha ifaattu jira biyyoonni agartee poolaar eeriyaa jedhanii warri quxbii yookaan maal jedhanii afaan oromootti maal haa jedhuuni gabatee lafaa jedhanii warra bakka san jiraatu malee nu sa'an yeroon teenna wal madaaltudha sa'a 12 guyyaa sa'a 10 min nicmatillaahi haadha li'annahu walakkaa lafaarra jirra nuti kanaaf rabbiin akkana nu godhe tanallee beekuu qabna akkuma san jiini ramadaana kawaakiba waan ifaatana keessa akkuma aduun iftuu cimtuu taate san wallaahi jiini ramadaana akka aduuti jedhan kawaakiba warra urjii biraa keessaa akkasiin itti mul'attu ilaala shahrun jacala allaahu عز وجل صيامه أحد أركان الإسلام جاء ربين أركان الإسلام شنن كيسا توكو قد إبرجين يكون صومون إسا صومن جاء كنا أركان الإسلام كيسا أركان الإسلام شنن كيسا إسا توكو ربين قد إيمي كل صدركا إسات واختصوا بفضائل عظيمة ربين إيجاسي إسا الدباس أقرتي صدركا وقرد إسا كيسا جرون مالفا فهو شهر الصيام والقيام جاء صومتي جاء أبتاتي صومني مال أكته مال أقرتي أكنو برسي سجنا اتلفنا شهر تنزل فيه الرحمات أصوي تبير أكيس بوتو جاء رحمن ربي دا تشيغوتو كيس أبو Ji'a rahmanni rabbii dachii tana guuttee agarte rahmanni rabbii dachii guutuu bar. Watughfaru fiiha dhunuuba sayyi'aat. Ji'a yakki namaa wanni ati dalayde waggatti taanta istighfaaran ofirraa dhiqaa kaan ramadaanni sirraa dhiqa. Maaliif jennaan rasuul rabbii alayhi salaatu wasalaam nu ibsan kanatti dhufna. Wa tughfaru fiihi dhunuub wasayyi'aat. Badiin ati dalayde hundi ji'a keessatti dhiqattu jedhan. Ji'a keessa yakka dhiqatan. Ji'a rabbiin keessatti nu kadhatu. Watudaacafu fiiha al-ujuuru wal-hasanaat. Dalagaan dalaganii fi ajriin argataniif khayriin dalagan marru ji'a isa kee dachaa hedduu taatu jedhan. Jiini akkam namarra dhufee agartee yaa khasaara. Itti dhufna insha Allahu ta'ala. Kanaafuu ji'a akkanaati jiini ramadaana. وتضاعف فيه الأجور والحسنات وتفتح فيه أبواب الجنة أو أبواب الجنان. جاء بالرب قمشو جلال جاء كنا قدنا جاء كنا صدركا إساتي كيس بلبل جنتها أقرتي بنمتوبر بني ربي مالف ها هو نوف يا بلبل جنتها ربي جنتها بني جاء كان أكيس هو نوف أكيس كبنيوف جاء ويتبرأك وان شفاتها تتقافى بنيت سينو إن ربي رسول ربي نبناني. وتغلق فيه أبواب النار بل بلبلتش جهنم أمو حتى نرغب فيه هانو كجيلوف أبو جيني جي أغرتي جنة كيسب بنمي روحين جنته هو تعمنته جي جنة جي عذابني كيست تشوفهم جنان أمو عذاب ما تشوفهم الحمد لله جده. وتغل فيها الشياطين مرضة الشياطين شيطان متى غردان أغرتي مجرم غردان إساجي أكيست تنم تم كلين أسباب صيامة سبب جي أكن الراحة الآن مشاغل تكمل روح اللي أغرتي نياتن قد الأوينا ويا كانت تقول Kanaafuu shayxaan ammoo gurguddaan isaa hidhame xixinnaan hagas maraa miti yoo agartee ibaadaa ji'a ramadaanaa kana keessa. Kanaaf akka fursaa yookaan carraa addarbiin nu godheet balbala jannataa nu baneet akka tawwiinuuf balbala azaabaa nurraa cufee shaayaxiina mara hidheet ruuhillee guyyaa qooqa olchee rabbiin agartee waan rabbitti amane bifa tanaan huduu angatteennee rabbi akka gabbaruuf rabbiin nu godhe. Ji'a akkanaati. ويعتق الله فيها عباده من النيران ويعتق الله فيه عباده من النيران. جاء رب جرنه إبدر قبروت إساء أقرتي عتق يوكر الرابل سوبر. جاء رمضانت جاء رمضان شهر أنزل فيه القرآن. جاء ربي القرآن كبجما دستورة كانوا التبول أقرتي الدنيا ونمر التبول كربنا أكنا من التبول فوق دستورة يوكر سيرة التبولين ساقول إيه نبوسه كان كيس أبو إبر سماليو جاء بجن اللين كيس أقول أمو يجنه بجن اللين إذا كيس بجتما يوكان أكما موتمان بجتا وقع جير رمضان يرو ربين بجتو بر يرو ربين تلتو تاتي تلتو تاتي سفلتا أتي ربي تبوت رمضان كيس كرت بجن كينتولا توبة بجتا غاف ربين كيس بجتا نقول يمحو الله ما يشاء ويثبت عندهم الكتاب يواتي تنبوي ربين بدل سيجي جيرا وانا قرتي درا يوا ست بسي رزق ست بسي اجل ست كاليس ربي يواتي جا كان كيس كرت ويتبر الله كما جرتو تاتي جي ربين كيس اغرتي بجتا اللي كاي بجتا عمري تاتي بجتا نياتا رغاتي تاتي كان دنيا كاخره كمرا ربين اغرتي وان ندلين مرا كيس نوبوس جي اكناتي جيني كون جي رمضانتي. Kanaaf ji'a kana akkamiin eyna jechuu agartee gaafii isin dhiyeessuu barbaada. Akkamumatti agartee ji'a rabbiin akkana kabaje karaa wanni kulliin isuma keessa jirtu kana akkamitti dabarsuu qabnaa, akkamitti isa eynaa, akkamitti isa seennaa. Rabbii kennatu inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hatta yughayyiru maa bianfusihim jedha. Tuuta takka rabbiin waan isaan keessa jiran irraa irraan jijjiiru haala isaan keessa turan irraa haga isaaniif jijjiiranitti nu yoo kana dura ji'a ramadaanaa keessa hin jijjiirin jijjiiramne wayiitu hin jiru. ربين إن الله لا يغير ما بقوم ركو نتجرا ركو غرغرا ركو بيات تجرا تدنيات تجرا تآخرات تجرا تلبوتين تجرا تبيات تجرا ركو لين الرجرتو تنا هون دايسي يونو بكسان جيران ربي ركجبت نولال يونو في جير مالي أما يرون تجير من موجي ورمضانت ركو بيات تجرا إيه ركو مسلم الدنيا تجرا إيه ركو مسلم بياتين تجرا أكا بيات ركو أمنا إيه أكا رنفات ركو أمنا أكا إلمانت مال حواسا كيسات بكا جيرانو ركو يعني لكوانين في إنه تجرا لكوتنا هوندا يرون إفرا هيكنو يرو لكن بشرط أن نتغير بكا جرسو سو أكو ما جرسو نتربي لنا كسبانو لال يو أتي آها مال رومو وانجي تبيتا ماكس روموتي يو نمني يولان نمري بجان يو من نتقوبتين نري بانجرين دبين بكو بجر تور ربي من رتج إنشا ركو ما هندو يو الله يو إت أما يرو ربي تلالبن نجرن yeroo rabbitti iyyannu yookaan agartee bakkuma san teennee ammoo iyyatuun hin taatu. If jijjiiruun dura dirqama. If jijjiirran maal? Waan duraan irra jirru badii mara ramadaana shawqin agartee itti seenuu jaranoo. If jijjiirree nama dur jiruu miti nuti nama addaa taane akka waan haadhateen irraa dhalannee taane zambirraa istighfaara goone rakkoo mara ofirraa hiine ji'a ramadaanaa gammachuudhaan agartee hawwiidhaan eeyne yoo isa seenne ji'a rabbiin agartee waan nurraa lafa kaa'u. Kanaaf jiini kun ji'a akkasiiti. Ji'a agartee keessa araaramni rabbii godhamu. Kanaaf Ji'a sharxiin ammoo isatti seennee jiraannuun sharxiin ji'a kana keessatti waan rabbi bira jira ta dubbatamteef tan dubbatamnillee hunda argatuu dandeenyuun an nughayyira anfusana lubbuu teenya jijjiiruudha bakka jirru sossoo'uudha. Kana malee yookaan wanni jijjiiramaan jirtu nu duraaf jijjiiruudha badiirraa jirurraa buqqa'uudha nama rakkoo waliin qabnu hiikuudha mastighfaara godhuudha if jijjiirri ji'a ramadaanaa kanaan jijjiiramna jennee qophoo guutuu goone qophii guutuu goone bifa kanaan yoo of hin qopheessin bakkeen jirru bakkuma san taati. Yookaan agartee ramadaan illee ramadaanuma nurra dabru ta'a. Yoo akkana irra dabre hoo yaa khaybatin yaa khaybaa hagana geettu yaa khaybaa yaa hongoo hagana geettu hongoon guddoon hongoo nama ramadaan itti seene asoo araaraman godhatin agartee asoo rabbiin isaan araaramin bira dabarreeti. Ramadaanni nurratti dhumateeti. Kanaaf wani nu barbaachisu ramadaanni yeroo tarbiyaati yeroo lubbuu teenya tarbiyaa goonu yeroo sinqii waggaa takkaa sinqii akhiraa keessattuu ammoo ta waggaa tana itti kassabannu. Kanaaf ramadaanaaf bifa kamiin qophaa'uu nu barbaachisaan gaafii addura isin gaafadhe gaafii deebiin isii rabbitu agartee jedhee laa yughayyiru Allahu maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bianfusihim tuuta takka rabbii waan isaan irra jiru yoo toltuu irra jiraat toltuu sana gatitti kafartutti rabbiin simatti tola oola tola san sirri yoo duraan sitti tolee jiraat yoo ati tola san shukrii gootee akkasi akkatti futoot rabbiin akkasumatti agartee tolle sun simatti fufu sirraan jijjiiru yoo hamturrallee jiraattee ati agartee hamtuu san irraa toobattee deebitee irraaf jijjiirtee deebite malee hamtumaan waliin si dhiisa rabbiin marru hazi sunanullahi subhaanahu wa ta'ala sun karaa rabbii kennat sunnaa rabbii kennat ramadaana gaa amma dura osoo inni hin dhufne seennee toobatuun hin taatu dura toobanne waan mara sirreessine maatii waliin alaaqaa qabnu wal qunnamtii qabnu sirreessine hawaasa waliin fira waliin haadha abbaa waliin ka rabbii kennallee toobanne ta rasuula rabbiillee agartee karaa isaanii hordofna jennee murteessine yoo amma teennee ittiin fufin bakkeen jirru achuma achirra rabbiin nurraan jijjiiru jiini kun ji'a akkanaati. Ji'a rabbiin fursaa ajaa'ibaa godhee nuu fide fursaa ajaa'ibaa carraa ajaa'ibaa carraa jiruu teenya keessatti agartee ji'a kana keessatti malee hin argan wayitee biraa argatuu hin dandeen. Kanaaf namni marruu gaafiin an gaafadhelleen akkamitti eeyna ramadaan maal tahuu qabna ji'a rabbiin akkanatti agartee guddise kana isuma guddisuunuu min cizimatillah ji'a kana guddisuun akka rabbi guddise kanatti ji'a hunda caalchise kanatti rabbi caalchisee mi ee ji'a kana guddisuun isatti gammaduun isaf jijjiiranii eeguun rabbii buluun kanaafuu rabbii kennatu guddisee ji'a kana keessa muratanii taa'uun هذا من عزم الله سبحانه من تعظيم الله سبحانه ربي قدس الراتات جرا نمنا مو ji'a kanatti hin fayyadamin xinneessaa rabbiiti namni ji'a rabbiin guddise kana waan rabbi guddise guddinna isaatii bakka hin kennin kunis agartee rakkoo guddoodha. Kanaaf ji'a kana bifa kanaan if jijjiirree ji'a keessa rabbiin isa guddise kanaafuu rabbiin isa guddise naa guddisaa jedheera nutis if guddisuuf ji'atti qophoofnu rabba agartee ramadaana nu haa waffaqu rabbi nagayaan nu haa geessu nama jijjiiramullee rabbi nu haa godhu abboo bakkuma san dhakaate dhakaan hin guddatu agartanii dhakaan bara waggaa mara achumatti irra teet achuma ta'a achuma teet achuma hin jijjiiramu dhagaa ta'uun hin barbaachisu nuti rabbii wani nu uume ibaadaa isaati laakiin wani nu dalaynu marru ibaadaa taachuun duratti agartee isinii dubbadhe rabbi namni muslimaa waan dalagu hunda wajhii rabbiitiif godhu dirqama ta aadaa dalaganillee ta ibaadaa dalaganillee marraa ibaadaa godhuu danda'a marru agartee tana waan maraayu toobannee rabbii kenna ji'a kana akka inni guddisetti akka in guddina rabbi isaa kennetti ji'a kana guddisuuf qophaa'uun isa keessa Hussein agarteef jijjiirree isa eeguun guddina rabbii kennarraa taati. Insha Allahu ta'ala namni ergaa tun itti geette marruuga TV Hamiltonirraa if jijjiiruun nurra haa jiraatu mataa kiyyarraa agartee rabbi nu haa qarqaaru gaa kanarratti rabbi nama jijjiiramu nu haa godhu anas agartee nama jijjiiramu rabbi nu haa godhu nu maraayyuu rabbi nama jijjiirame if jijjiiree ji'a kanatti dhufu rabbi nu haa godhu. Insha Allahu ta'ala halaqaa itti aanutti wal qunnamna wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.